Yeah. Jireenya kana jiraate Getting Blaze halkan hundumaa hawaara keessa badii Chasing up Jew wani daisy keessa jira Jireenya kanaani jiraate Getting Blaze Yo, jalaa dhufee amma saffisaan reason waraqaatuu lamaa garuu gaaddiduu isaan darbatan iskiriipiti garagalchii gonkumaa duubattiin ilaalin tapha keessatti haleeluuf qophaa'aa jinni waan loolii sodaakuu keessatti liqimsi dhugaatii dhangalaasii himimmaan koo walii makaa halkan garaa galgalaa ibsaan daandii karaa koo nakka jeelchaa gatma kruu nuti taphachuuf achi hin jirru ol gulufaa ol ibsi samii rukutaa sagalee ol kaasanii jiraachuu gonkumaa nagaa daamuu hin barbaane jireenyi kun imalaa yaabannoo ta'uu beektaa daabuun danda'uu hin daabuu hin dhokaduu kanaaf nuti ni boba'aa yeroon gaariin haa gulufuu Living wild akkasitti lubbuu hatne jireenya kana keessatti ol ka'iinsaa fi gadi bu'iinsa keessa darbee dhugaa ta'e igannaa hanga afurii dhumaa dhangalaa'utti jireenya kana jiraatee Getting Blaze halkan hundumaa hawaara keessa badee Chasing up Jew ani daisa keessa jira jireenya kana Kiesa jiru kooti awara halkani sikwet lele fidina bara funi jalqaba sochi Kenya hama durbida simbareda kiesa tajajila gara waka olbaha jora wajin bane tapni dokata kapsa amara chuf ole halkan kajelsa musa no fi yeruni rakabe jirinya kana